Gaafas tasaata. Hadha sirriidha, meekiyaajiidha, filtariidha, ibsamuu hin dandeessan akka barbaadanitti. Gaafa bira geetti hata taata. Mee boolatamtu si nyaata gaafa bira geetti. Mee gaafa bira geetti boolatamtu si nyaata. Coratti cora akkaan qabdu, jirutti jiru akkaan qabdu. Ilmoon tantee gaafa ulfooftee gaafa ji'a 5 taate ammoo lafa ol ka'uu hin dandeessu. Parastaamoliin garaa si gosse, jireenyi harkaa si badde. Wallaahi, gaafa ilmoo ulfooftee ilmoon isii gaafa ji'a 5 taate hin dandeessu. Garii kan mardhimaan isii iyyuu qabachuu hin dandeettu, ilma san iyyuu mardhimaan isii qabachuu hin dandeettu. Akkanatti badadanii sanuu akkana qabanii gad jettee waan fuudhin, ol jettee waan fuudhin jedhanii, akkana badadanii hanga gaafa ji'a 7 geettee, ji'a 8 geettee, ilmoon garaa isii keessatti ol kaatee ilmoon ofiin quqquuqutti akkana eega dooktorri, akkanatti eegaa jedhaniitiin mardhimaan isii hin jiru, waa qabachuu hin danda'u. Ciccitte saabbatte. Akkasitti haadha feetee dullatti daaran hordus haa dhalu. Dullummaa tiyatan, alhamdulillah, wallaahi. Physical nagayaatiin dulloomaa jira. Wallaahi, an akkana waggaa 80 osoo taa'e hajaa kiyyaa miti. Fayyaa qabdanii isin. Ay. Singilummaan tiyatuun ana wallaahi akka gaariin naa taate, akka gaariitti haala bareedaan jiraataa jira, wallaahi haala bareedaadhaan. Osoo "Ooy, narra fuudhe" osoo hin jedhin, "Ooy, jaarsi kiyya achi bulee" osoo hin jedhin, "Ooy, maal akkasii bulee, waay" osoo hin jedhin jechuudha. Osoo harbaa ammoo suuraa isaa irratti sirba jaalalaa hidhee kamsaa ammoo as garagaleetiin waan biraa irratti hin hidhin. Xaaxaa takka malee, balaa takka malee, mashaakila takka malee. Kiyyaan jiraataa jira, wallaahi naga kiyyaan. Ay, fayyaa qabdanii isin. Harbaa sirba jaalalaa irra hiiti. Kamsaa ammoo sirba naganee irra hiiti. Xaaxaa kanan qabu an. Alhamdulillah. Lafa ol ka'e bishaan dhuge naa sifoofte. Dhibeen qabu. Ol kaan naga kiyyaan deebee gattaa. Ol kaan naga kiyyaan deebee gattaa. Xaaxaa takkan qabu, balaa takkan qabu, mashaakila takkan qabu, cinqii takkan qabu. Naga ta'e na fixee, birrii na nyaate, waa kana waa sanii. Never ever. Cinqima takka rabbiin natti hin beeku. Cinqima takka. Maaliif? Ta rabbiin kan keeti jedhe hin dhufa. Googilii keessaa dhufe, yuutuubii keessaa dhufe, biitoomii keessaa dhufe. Tiktookii kana keessaa yoo rabbiin baasee waa wanti wayyaa qabdu tiktookii kana keessa jiraate, tiktookii kana keessaa iyyuu bahee rabbiin kan keeti jedhe qopheessee lafa kaa'eera, ana maaltu na cannaqe? Wallaa, maaltu na cannaqe an? Rabbiin kan keeti, inni kun kan keetii ka jedhee lafa kaa'e rabbiin harkaa na qaba. Ana maaltu na haaffeesse? Maaltu lubbuu tee na rarraase? Maaltu bakka saddeen na dhaabe? Achillee lubbuu tee maaltu na dhaabe? Jireenya namaatitti ammoo maaltu na hinaafsisa? Aminde kana ammoo dhiirri yeroo ammaa kan itti hinaafan kaminni? Walla. An jireenya namaatitti hin hinaafu. Walla, ammoo waan namni jireenya namaatti hinaafuu wallaale. An jireenya namaatitti hin hinaafu. Jireenya namaatitti hin obboleeyyan lamaanitti illee yoo heerumtee yatin jette, hundinuyyuu homa haga ofii shuqulatee bula. Homa haga ofii. Ooyiruu takkatti illee yoo qotatte jette, kuun illee homa ofii galfata, kuun illee homa ofii galfata. Taadaa na maaltu na gube an coggaarra koo? Mee maalumaan na gube? Wannumaan coggaarraa kiyya na gube maal inni? Sijjamir dhiira yeroo kanaati dhiirri gara itti gubatan. Wallaahi, dhiira yeroo ammaati dhiirri itti hinaafan. Hin jirtu bar. Dhiira yeroo ammaatii fi isaa dhaltii haguma harka qaban elmatan. Haguma harka qabdu waliin jiraatta. Hanguma si bira jiru ofitti assiisitee, itti ammattee, suuraa waliin kaatee, itti amattee, waliin ciiftee, siree irra waliin gammaddee, gizee achii gabbuute illee restaurant keessa bakkoota garagaraa keessa waliin deemta. Gaafa kuteetiin jedhe, "Maasalaama habiibi, bye" jetteeniituma biraa garagalta. Wannummaa waliin coggaarraa si gubu hin jiru. Bas, gaafa dhufe, "Na'am, lubbuu koo." Time isaa kennitee, jiruu isaa kennitee, gizee inni ala bahee alarraa galu, "Noor, abbaa manaa kan koo kabajamaa kiyya, abbaa ilmoo tiyyaa, maal siif haa ta'u, maaltu siif haa dhiyaatu, buna barbaaddaa, maal barbaadda?" Jala kaatee, "Mee maal siif haa godhu?" Gizee inni galeetiin jedhe jechuudha, fuula bareedaadhaan. Time isaaf kennitee, uffata isaa irraa jijjiirtee, jireenya isaa maal siif haa ta'u, maal feeta? Bakka waan mana kana keessa jiru maal feeta? Kan hin jirre immoo, "Lubbuu koo, waan akkanaa kanaa godhannu, waan akkanaa kanaa taanu, akkam jettamee, maal gootamee?" Bakka yaadatti dhiyeessite, change yaada hanke. Gaafa inni ammoo kutee, "Lakki, na geette. Daabboon teellee na geette, jiruun teellee na geette, sireen teellee na geette" jedhe. "Maasalaama habiibi. Wanni hafee yoo jiraate mana keessa laalladhu, fudhadhu" jettaan. Asii balbatana gabbana ol deebi'uun hin jiru. Wanni hafe mana keessa hafe yoo jiraate ol deebii fudhadhu jettaan. Waan mana keessa hafe yoo jiraate ol deebi'ee fudhatee haa deemu. Bas. Jireenya mataa kan keetii jiraatta. Ilmoo tantee guddifatta. Jiruu kee jiraatta. Wannummaan si cinqu takka hin jiru. Wannummaan rifeensa si buqqisiise tokko hin jiru. Wannummaan jiruu si balleesse tokko hin jiru. Dhiirti ammaa yeroo ammaa si jammire dubartii jijjiiruu malee jiruu jijjiiruu dhiifteerti. Kan gizee isaa waliin jirtu jiruun si galgaloofte, gizee inni si biraa lixe jiruun bariitu wayituu hin jirtu, obboleettiti. Yaa dhugaa sin jedhu. Ka gizee isaa waliin jiru paastaan kiiloon paastaan kiisiin birrii 10, gaafa inni si dhiise birrii 5 wanni deebitu hin jirtu. Jireenyi ittuma qaxxalaa deemarti, jireenyi ittuma fuufaa deemarti. Gaafa dhufellee nooruu, gaafa deemellee maassalaama. Bas. Walaa cinqii, walaa kirikkirii, walaa girgirrii. Wallaa dhugaa isiniin jedhaan, maaltu na cinqaan? Wanni na cinqu tokko hin jiru. Haadha faatee hinaaftee, haadha faatee, haadha faatee heerumii, haadha faatee akkas ta'e, haadha faatee asiin deebi'ee, haadha faatee achiin deebi'ee. Ka isin haasoftan kanarraa iyyuu quban qabu. Quban qabu. Wallaahi quban qabu. Ka isin haasoftan kun anaaf abjuudha. Hundi isaa anaaf abjuudha bar. Isiniin jedhe bar, macarrashaadha wallaa kun achadhaarrasi waan keessoo kee jiru. Gaafa dhabellee hin gaddu, gaafa argadhellee hin gammadee keessan ba'u. Kun anaaf jireenya kootii jechuudha. Kun anaaf jireenya kiyya. Warri moodiitara jala kanaa maal godhaartan isin? Isiniif galee miti? Kanaafuu hin rakkatinaa. Haadha faatee furdatte, haadha faatee akkas taate, haadha faatee akkas taate warri jettan ammoo jechuudha. Deemi ati. Wallaahi. Maal godhamee, ani maal godha? Nama laala kana amma wanni isin beekuu qabdanii an baay'izawwee gara kofalee kana guddadhe. Aananiif warqeedhaan guddadhe. Gaafa 5 dhalallee akkanumatti ta'a, qaamni kiyya kun asiin tuqamu. Maaliif kana laala akka gimbiititti ijaare aananiif warqeedhaan jechuudha. Aananii warqii dhadhaadhaan ijaare kana. Hin beektan ijoolleen gara kofalee. Diqqeen irraa qabee, diqqeen kiyya yeroo ubbara irraa qabee warqi akka namni buddeena nyaatu hin nyaanne, akka namni misira nyaatu hin nyaanne, akka namni Isinii dhumatte, warri dhiiraa walawwaladha waan qabdan warra warqii. Dhugaa isin jedha bara abadan jechuudha. Aan ammoo jechuudha hin jiraa miti, dhiira falfaltuuf itti hin dhiyeessu ani. Dhiira falfaltuuf itti hin dhiyeessu. Dhiirri gari gariin amma hin falfalti. Qaamuma kana sirraa fixuudhaaf laffaati. Qaamuma kana sirraa fixuudhaaf laffaati. Hin dhiyeessan dhiira falfaltuuf. Hef jetti ufii dhumatti dhiirri akkas. Maal taate? Nama taate wallaahi raate. Haanni tunillee lakkoofsa takka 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 barreeffatte, uma isiin gootu wallaale jala kana. Doktora taatee doktora hin taane, narsii taatee narsii hin taane, uma isiin wallaale. Rayaan, waalaikum salaam warahmatullahi. Warri salaama gaafatta, waalaikum salaam. Sheetichi dhufe, sheerayyaani dhufe, sheerayyaani dhufe. Warra salaama gaafatu kana dhaga'ee maal yaadadhe beektaa? Arabe jedhanii mi'eessituutu jira. Sheerayyaan. Ee badana dinnichaan gubate ammaa qoyaame. Ummata mataa dhiqu. Gaaf tokko eenyu si ishee rayyaa welcome jennaan si kan darbe gaafa ho'i. Ustaaza welcome jennaan gadi na darbu. Amma bara walitti roobne. Wallaa gaafa si. Awwaame awwaata. Sume. Ana amma jechuudha silaasi galchaa nabitti aangoo jedhamu. Guyyaa takka bari durbummaa narraa fudhachuudhaaf sheerayyaan kun waan salphana godhe seeta, geemii waliin taphanneeti. Wiinii meeqa, wiinii 10 meeqa qaba. Darasaan hin fudhattu wiinii tiyya jedhee fidee muzayyanii kenne. Gubate. Waan koosseeni. Nama tokko nutti hin galchin mannaa isa waatti nu bane waan ofii. Ee hani fiidon as baata osoo jedha fiidon dubbanaaf cuqqaalamte. Maal godhan tu galchi? Habiibti, haaniin viidiyoon hin baatu bar, haaniin viidiyoon hin baatu. Ma baa qara jaarsa qaba maaliif baa? Nu jaarsan qabna. Qara Jaarsa qabdu maal godhu TikTokii keessaa qilli? Haa? Amma gadhi. Jaarsa qabdu TikTokii keessaa maal godhu qilli? Gadhi. Isin dubbisu. Raafuu maal goota ka jaarsa qabdu TikTokii keessaati? Taphattuu fi kaa jaarsi mana na hidhama. Freedomii waan freedomii jedhamu. Gaafa heerumeerraa, wallaahi haguma heerumuuf akkana luka takkaan dhaabbadha malee gaafa heerumeerraa habibti keessa gaddeebi'a keessatti. Rabbummaan jaarsa laafa wayii natti haa qabu malee kam akka wallaahi. Yookaan heerumaa jira, surprise hin godha jetta, yookaan dammoo asumatti jaarsa rabbi natti reessa. Maal jetta? Hadhaa miti ka fayyaa qabdi, hadha wayiitti qopheesse gaafa heerume deettiyyaa bari madda walaabuu kanatti heerumuu iyyuu habibti. Namichi manatti gaazexummaa fi xaati lamuu dhidhiisattee ariifate waan biraan ofitti ari'e. Inuma no. Waan ofii heerumte Sumayyaan illee qashtiin illee martuu jaarsa qaba irraa gora. Sinna gurgure maa? Yaa gadiifti bale jirtu isaan lafa teenna silaayyuu rabbitu nu kaase. Hin gaddini jaani qashti karaan keenna hunduu kanuma. Dhandhee laalla waan jira. Wallee kanarraa fi. Dhandhee laalla. Dhandhee laallee waan irra. Dhandhee laallee waan irra gahee jedhe sitti hima. An hadaraa si keessa mana hin waan. Uffata seetee Waa'ee isa dhaggeeffadhu duraan durummaatti yeroo ammaa kenna jedhetti yaadee ture, Oromoon bakka beektu Suudaanii. Oromoon bakka jirtu hin beektu, sila baga Suudaaniif fide jette wallaahi. Suudaanis soqee. No, mudhiin na dhukkuba jettee bar, mudhiin na dhukkuba jettee dhiigan taane na keessa faca'e. Wallaahi waan bara. Dhiiga waggaa 25 kunuunsitetu keessa faca'e. Jarri warqiidha bari. Akka jette bari dhageenyees. Dhiigantaan irra keessa, wallaahi mudhiin akkuma hin dhufti maal taate jennaan dhiigantaan irra keessa faca'e bari jettu miskiin No, wallaahi. Suudaaniin maashaallah wamaatti nafni jedhanii bar, maashaallah wallah Suudaaniin. Bara haadha faate udu Oromoo tiyya taate na qusataa inni nan qusanne. No, wallah Suudaaniin maashaallaadha wallah. Wallaa akkas jette nan qusanne. Fiduun tarbii goota. Bilbilee fiduu. Akka itti bulan siree naa himtu, hunduu akkuma itti bulu bula. Waan nun taane. Wixxeeti isin qashti ati gaafa irra keetu nuuf himi ishee wixxeetiin akka ta'e waan ta'e gaafa ati gabbaatee dubbattee hirmaanu. Anama waan heerumni qabu hiriyoota tiyya takka takka irraa ilaalee achi booda heerumuu barbaada. Furdachuu qaba. Arraba haadha faaxee jalaa bayuudhaaf furdachuu qaba. Raamaan furdattaayyuu rabbii jedhiiti gaa. Raamaan akka furdattutti hin qadhanne. Meeshaan gaafa re'ee jedhe tokko yaajjala. Dinnicha gubate.